An waan hin dubbadhu haqa. Nama hamachuu maaltu fide? Wanni kun miidiyaadha. Si galee miti? Maaltu fide nama hamachuu? Foon namaa nyaachuu maaltu fide? Eshi waa'ee gama gartee bultii waa'ee gama fuudhaa fi heerumaatti yoo adeemnu taate obboleessi keenya hangaafiin gaafadhe nasihaa nuti obboleettii qabna haadha qabna haadha manaa jira waa meeqa jira dubartiin tokko umrii meeqatti heerumuu qabdi yoo umriin jiraa 30 ga'e akkam ta'an jennaan jecha fuudhatti nama kakaasu yookaan heerumatti nama kakaasu dubbate kun nasihaadha. Nasihaa jechuun heerumatti nama kakaasu, fuudhatti nama kakaasu chiggir ellowu. Sigaleemti amma hirredduu nama waan kanan tuulaaran. Tokkoffaa amma nuti sifaa ilaalchiseeti jecha kana kan jedhe natti fakkaata ustaas Saafiin hin beekne malee. Kallattii sirratti xiyyeeffannoo godhe natti fakkaata. Wanni kunoo nasihaadha. Wanni kunoo waan gaariidha. Wanni kun maa nama mufachiisa, maa nama aarsa. Kana lamman wal qabinaa deebisi. Laala amma tokkoffaa ustaaz an amma bakka ustaaz Hamzaanii waa balleessee ka'ee kaameraa jalaa badee bahee kolfaa dubbii walitti tuqee ka'ee jedhe suni tokko namaan jechuun gadoo nama qabu dhibbi namaan jechuun amala abbaan qabu jetti Oromooni sa'a sanitti nama kun takkaa wayitu na jala ture namni sun hundi dubbii dhugaati jedhan. Suddubdee usuu ofiiyyuu jechuu dandeettanii usuu ofiiyyuu dubbachuu dandeettanuu sa'aatii sanitti dubartoota umriin isaanii 25 ol ta'an warra mana haadhaa abbaa jiran yaada akkamii irra kennattaa akka waan paarlamaa keessa jirtaniititti akkas jettaniitiin deemee kuun illee maal jedhee simbirti baduu simbirti maaliidha simbirti farraa maadheen ooltu mucaan farraa sanuu dhahee ajjeese oromoon jette sanii Kun illee dhufee dubartiin waggaa 25 olii mana haadha abbaa jirtu janaa isa du'ee mana jiruun garaagarummaa hin qabdu. Akkamitti akkamitti akkas nuun jedhama. An hadha sa'aatii ammaa kana sa'aatii isin na laaltan kanatti sa'aatii isin jaartii arrii buleeti haati faaxa jettanii na laaltan kanatti abbaan kiyya mucayyoo tiyya naan jedha. Haati tiyya mucayyoo tiyya naan jetti. Isin galee mucayyoo tiyya naan jedhan. Takkaa abbaa kenna biratti heeruu guys taap taap godha ana bira na fakkaate. Eshi. Gatii kana ta'ee fi abbaan keenya haati keenya takkaa iyyuu janaa isa du'ee mana jiru nuun hin jenne. Sheekonni kun keessattuu warri sheekotaa warri du'aayii godhan ustaazota ta'anii sheekotan ta'anii darasaa warrummaan du'aayii godhan warrummaan dawaa godhan kun gaafa dawaa godhanii caammaa bakka sibiila qara hin qabne kanaan madooshaa guddaa kanaan Hmm? Eshi. Madooshaa guddaa kanaan mataa keessa nu tuman. Eshi. Nuti hadha warri yoo hireen teennallee nu godhuu dhabdee hireen teennallee nu taasisuu dhabdee. Dhagaa sanii miti kana gaafa. Dhagaa dhagaa dhagaa. Hireen teennallee nu godhuu dhabdee Argitanii hireen kennallee nu godhu dhabdee mana keessa nu hiitee mana keessatti nu qabdee abbaa haadha kenna bira nu hambifte masgiida ijaaruu irratti sadarkaa takkaffaa irratti argamna. Ustaaza dhaabuu irratti sadarkaa takkaffaa irratti argamna. Darasaa irratti darasaa waa godhuu irratti sadarkaa takkaffaa quraana bituu irratti sadarkaa takkaffaa irratti argamna. Waa hunda irratti jechuudha. Keessattuu warri biyyaa facaanee biyya ambaa irra jirru kun. Amma isin dheengadda tasfiiraa dheengadda gootan san irratti dubartiin biyyatti abbaa manaa waliin jirtu gaafa biyyaa baatee ruuzii quufte abbaa manaa ganti. Abbaa manaa kana jechuun xurii qaamaati. Abbaa manaa kana jechuun uffata garaa jalaati. Sababa maaliitiin abbaa manaa kun ganama? Abbaan manaa saanduqa reeffaa ta'ee kamachi taa'ee na eegu yoo taate 99 illee achuma jira. Sagaltami 2000 illee achuma jira. 1000 2000 takka illee achuma jira. Kan achiin jijjiiramne yoo taate hay yookaan nama ta'ee baduudha yookaan nama ta'ee jijjiiramuudha yookaan ammoo wanno ta'eetiin xaa'oo ta'uudha jechuudha. Dikee ta'ee xaa'oo ta'uudha. Lamaan keessa takka dhabuun maal inni yeroo ammaa kana argutti jirtan dhibba keessaa 90% dubartitu dhiira horataa jira malee dhiirri dubartii horataa hin jiru. Dubartitu dhiira Xumurtee? horataa jira. Yaa Xumuri dubartitu gaa. dhiira horataa jira. Amma akka reediyootti si dhaggeeffataa baarakallahu fiiki waan gaafate gaafadhuuti ani si deebisaa siin kenna. Eshi. Wallaahi dhugaa isiniin jedha dubartitu Eshi. dhiira Eshi. horataa jira. Yoo laaltan biyyuma amma Dubaay jirtan tan irratti yoo argitanii hin jettan kan manja fiqaadii itti baasu isiidha ka biyyarraa fidu isiidha ka lasanii itti baasu isiidha ka maal godhu isii aayidii isaa irraa sirreessu isiidha. Inni achi booda ka'ee maal godha manuma kireeffatee manuma taa'uudha. Asuma abaayaa moolii tana gabbu'eetumaan surri matakkitti bitatee erfoonii itti galcheetumaan erfoonii wannoo kaateetumaanii zannaa Abaayaa moolii? Abaayaa moolii? Eegaa. Eenyutu abaayaa moolii? Indee akkasuma jiraataa jira jiraataa jiran. Maaliin jiraataa jirani? Danqa dubartiitiin jiraataa jiran. Nuti wanti dubartiin jechuudha inshaallah anamma milishaa caalaa wallaahi du'a caalaa dhiira sodaataa jira akka kiyyatti akka sa'aatii amma jiru kanatti jechuudha. Dhiira sodaataadha. Sababni dhiira sodaataa jiru maali? Kan dhufe hundi onnee tenna timaatimii godheetti taphatee deema. Bar bultii kanaaf jecha dhiira kanaa waliin haasayanii sagaleen isaanii badaa waraabamee gad lakkifama, viidiyoon isaanii badaa waraabamee gad lakkifama, birriin irraa nyaatamti. Dubartoota 100 keessaa 90% asirraa booyan tan argitan warra dhiirri nuti dabe cubbuu keenya jalaayyuu hin baatan already. Cubbuma keenya jalaayyuu maasetuma keenya jalaayyuu hin baatan warri dhiiraa. Amma xumuri gaa waa khutbaa dhagahi haadha faaxee ilaali dhagahi khutbaa juma'aatii miti daqiiqaa 8 guutuu haasofteeti. Guyyaan hin Carraa walii kennaa carraa walii kennaa dubbadhu. Carraa Gaafa walii dawaa kennuu. gootan, gaafa dawaa gootan, ustaazonni keenya, darasoonni keenya, barsiistonni keenya gaafa waa jettan keessan nu laalladha. Dulloota warra manatti hafe, warra maalii tokkoffaa hireedha. Wanni hundi keerihi sharrihi waqadar Allaahi min ta'aala jedhaatiin. Laa ilaaha illallah Nabi Muhammadur Rasulullah. Allah Allah subhanallah. Laa ilaaha illallah. Amiin ya Allah. Ya Rabbi amiin. Yaa dhafaat. Ati nagaadha kofi. Salaam alaikum. Du'aa irra jirtaan amiin jedhaa jira. Asitti ammoo dulloota manatti hafan jedha arraba gugurdaa kana nu raggaxu maaliif barbaachise? Eshi amma gaa wal dhaggeeffannu eshi wal amma carraan akka daqiiqaa 3 qofan dubbadha daqiiqaa 3 qofa sirrii taap taap godhaa qophii godha. Indana ta'a. Hamzaa indana ta'a Daqiiqaa daqiiqaan 2. 3. Tokko. Daqiiqaa 2. Tokko. Tokko gaa dhiirri tokko qofa dubbata. Daqiiqaan tokko si gaa daqiiqaa 57 58 tokko. Continue. خلاص ሲጀመር ብስምላህ الرحمن الرحيم dhiirri hallichaa qofa guutee jennaan amma dubartiin lafatti hafte dhiirri akka barbaree takka qaariyaatti dubbiinsaa jechisaa gochisaa nama gubuu qaba. Maal jechuun barbaade waa'ee fuudha irratti wal kakaasuu fi heeruma irratti wal kakaasuu kun waan barbaachisaadha. Wanni ilmi namaa asirraa gama Kaayirootiin gama gartee Liibiyaa fi barahaa Suudaaniitiin Kaayiroo deemuuf bultii gaarii ijaarrachuuf kan asii gama Yamanii fi gama Suudii kanaan Jiizaanii kutee Suudii seenuuf bultii gaarii ijaarrachuuf wanni ilmoon lamaa laffa'uuf sadarkaa tokkoffaa irratti jaartii gaarii fuchuu fi jaarsa gaariitti heerumuuf. Dubartiin tokko rabbii waa isii kennee abbaa manaatti manjaabe qaadii itti baaftee mana itti jaartee surree itti jijjiirtee hojjette ምንም ችግር የለውም. Wanni kun kan isiiti. Dhiirri uffata dubartiiti. Dubartiin uffata dhiiraati. Kana rabbiin dubbate quraana keessatti kun nama hin gubu. Kan nama gubu dhiira taa'eetuma shamara irraa nyaatee ka'ee fidi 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 jedhu kan hin tattaafanne kana kan nama arsuu qabu haadha faata. Si galee ammoo shamarran gartee hiriin irkaa jallate tokkoffaa jaratu ofirraa jallisan akkam godhanii osoo dubartiin tokko sattarattee waan gaarii dubbattee naamusaan deemte dhiirri dubartii hayaa fi kabajaa qabdu barbaada. Araat naxib. Si galee miti? Dubartii fakkeenyaaf akka dhiiraatti haasoftu sagalee ol fuutu si galee miti hin ajjabanne of hin eegne dhiirri wanni hin jedhu. Lagizeedhumaaf wajjin fiigee wajjin taphatee geemiitti ergatee wajjin fataa jedha malee namni waan akkanaa bultiif hin barbaadu. Amma anneen gareetti mee jira haadha faate tokko faata amma liqamanbarii dubartiiti. Si amma federaala keessaa yookaan agartee የመከላከያ ministeera jara akkasii faa si ta'a siif siin jedhee jira. Maaliif ati yeroo baay'ee xuuncaa nama agarsiifta waan ta'eef. Amma kan akka abbaa tamaan kana yoo itti heerumte guyyaa lamatti lafa bu'an isaan. Si galee namni kun Astagfirullah. Allahumma sirnaa Kanaaf karaa gabaabaa anamma daqiiqaa sa'a 2 dura dubbadheen ture. Maaliin dubbadhe? Waa'ee wal fuudhaa irratti kufu'ii waan jedhamu jira. Kufu'ii jechuun nama wal fakkaatu jechuudha. Nama wal fakkaatu yeroo jedhamu umriidhaanis, biyyaanis, gandaanis namni magaalaa nama magaalaa fuuchuu qaba. Ka baadiyyaa ka baadiyyaa fuuchuu qaba. Intala biyya Arabaa dhiira biyya Arabaa fuudhuu qaba. Intala Itoophiyaa dhiira Itoophiyaa fuuchuu qaba. Wal keessa yoo laaqamu ta'e, wal keessa yoo makamu ta'e waliin galamu wanni kun. Amma abbaan tamaa Dubaay irraa yoo jaallatanii fuudhan si galee isiin kun maafi mushkilaa si galee jiibii ruuxii kana beekti isiin. Abbaan tamaam farda yaabbatanii awwaara dhukkee keessa fiigan jiruu baadiyyaa jiraatu isaan jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne jechuudha. Wanni abbaa tamaamii ta'u kanuma akka isaanii gartee baadiyyaa keessa dhalattee afaan isaanii beektu harakaata isaanii beektu nama akkasiitu abbaa tamaamii ta'a yoo bultiin gara dhaabbatu ta'e. Abbaan tamaamma kootii kana kaatanii boottii kaatanii ijoollee magaalaa keessa jirtu kan miillisii akka gartee akka quba harka isaaniitti bareeddu kana yoo fuudhanii ijoolleen magaalaa tokkoffaa qeensa miira nama laalti, dhaabbii nama laalti, surree isaanii laalti, caammaa isaanii laalti, murannaa rifeensa isaanii laalti. Kun ammoo bultii diiga bultii balleessa kun jechuudha. Namni waa hunda keessatti wal qixa ta'uun gaariidha wal affaa. Si galee miti dheeraa nama gabaabaa fuuchuu hin qabu. Digalee gabaabduun dheeraatti heerumuu hin qabdu. Wanni hundi yoo wal cinaa dhufe, wal biraa yoo bareede tola wanni kun. Gama shamaraatti deebi'u. Shamarri kan umriin isii waggaa 25 ol jiru yookaan 30 ol jiru hamilee cabsuun gaarii miti. Dhowwaadha kun. Aybii dhallee kun. Akkanallee namaan hin jedhamu. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam ofii isaaniitiin umriin isaanii waggaa 25 ta'e Khadiijaan haati keenya carris. Aandeli carris. Ay ay, ta'u ta'u ta'u, bakka nuu galeera, dhiisi. Maafi qabu qoya dubbii bayan dhoggani gala dhoggani abbaata maamat qoya. Eeywa. Amma dubartii xiqqoo umriin ol deemee jiru dhugaa dubbatuudhaafi tokkoffaa isiin ofitti balleessa. Akkamitti jedhe? Amma haadha faatee isa rabbi si beeku kunoo nama 773 bira jira. Dhiira meeqatu bultii si gaafannaan deddeemeeti. Isa rabbi si beeku, rabbi sodaadhu natti himi. Namni gaafate hin jiru. Hin Callisi jiru. bu'aati, callisi baata mamatti. Callisi. Callisi. Haadha faatee isa rabbi si beeku dhiira meeqa si gaafatu bultiidhaaf? Ana qofa gaafate. Rabbi yalla kuma tana jiran yaa akhi, la hawla wala quwwata illa billah. Astaghfirullah alazim. Na diddi, ana jaarsa kuyyaa naan jette na diddi. Qoy, haadha faate, osoo hin kijibne amma ofii keetii hiree kee balleessitee kaatee maqaa dhiiraan balleessina. Haadha faate, isa rabbi si beeku dhiira meeqa si gaafate hin ga'u. Har'a biyaan si ati waggaa 26, 27 taata, dhiira meeqa kan si gaafate bultiidhaaf? Dhiira shan hin ta'u. Ustaaz, bar sanii miti bar wanni Isa jiru kamire? maali? Dhiirri bar dhiirri shan na gaafachuu danda'a, 10 na gaafachuu danda'a. Kana gaafatu sun kan dalaganne yoo ta'e, kama dubartiin mana keessa horattu yoo ta'e, kana gaafatu suni ka gaaza makiinaa guuttachuu hin dandeenye, ka kiraan manaa kanfalachuu hin dandeenye yoo ta'e, an boru ilmoo dhalee ilmoon tiyya responsibility kiyya, responsibility isaa jala jirti. Rakkachuun maal na barbaachisa? Ustaaz, Asirratti deebisaa qaba. Deebisaa qaba. Asirratti deebisaa qaba. Haadha faate Dhiirri dalagachuutti hin jirtanii, dalagachuutti deebisaa hin siifan jirtanii. kennu gaa ishii siifa deebisu an ilaal. Rabbiin nama sadiif waadaa galee jira. Sadi keessaa tokko nama rabbii jecha haraama irraa of qabuuf nikaadhaan dubartii tokko fuudhe anatu razzaqaa jedhe. Yoo fakkeenyaaf dhiira